Akkam jirtu? Har'as wanta haaraa asii ilaallaa wajjiniini. Yaa, waanuma xiqqoo wajjiniin ilaallu, isin immoo qaana caala akka babal'istanii ilaaltan waan an barbaaduufi malee waan biraaf miti. Amma Canva akkamitti akka gallu ilaalleerra. Amma designoota baay'ee as keessatti kunoo hojjechuu yaaleera. Designoota kana immoo eessattanii, maali faayidaan isaa, YouTubeii keenya bareechuu irratti, hojii keenya bareechuu irratti, waan baay'ee irratti akkamitti akka nu gargaaraa jiru yaa kana dura isinitti agarsiiseera. Amma immoo ani badaas intanaa miti, garuu isin ana caala akka hojjettaniif yaada ka'umsaa akka ta'uufi gabaa onlineii tokko na kana sign up eega gootanii booddee, amma as Canva irratti wanta hojjenne sana asitti immoo gabaa qaba, onlineiidha. Fiverr jedhamti. As keessatti amma fakkeenyaaf YouTube thumbnail designiin amma namoota baay'eetu asirratti hojjechaa jira, kun argitanii. Ani edheet amma Canva irratti of shaakalsiisne, I will create, akkasitti hojjechuu nan danda'a jedhee, kunoo ammanaan namoota ammanaa birrii ammanaatiin minaan minaamin hojjedheera jedha. Ani amma yaalii godheeraanis, yaaliin godhe, akkasumatti yaalii booddee isiniif ibsuudhaaf jedheeni malee badaa intanaasaa keessa galuu intanaan jedhu, garuu isti wanta haaraa waan ta'eef anis isinis yaa bakka jirutti carraa qabnuun fayyadamne odoo beeknii kan jedhudhaaf. Yaa, kun argitanii isan kanoo footoo kee gashee ምናምን jenna waan an jedhame sana amma ta'e kunoo of ibsee waggaa jedhu ChatGPT fayyadameen kunoo kan akkasii hojjechuu waan an barbaaduuf maallaan deettaayinaan kunoo akkasitti of ibseedhe Ingiliffa naa kenninaan, ani immoo asitti post godhee waan an danda'u qooqa hin danda'u kana kana fakkaata. Amma ammaaf kanan dhiyeesse kunoo amma isa kana kunoo asittis ilaala. Maalinni ani yaa kunoo "Christ is for you" kan jedhudha. Love, peace and joy. Kunoo kanan hojjedhe hundumaa asirratti agarsiisuu yaaleera. Kanammoo gatii isaa ምናምን asumatti ammuma gaafatamu shaakalaan ture malee ani badaa intanaasaa miti. Yaa, copy pasteiidha, isaan dura achi keessa jiran san ilaaleen as keessatti immoo yaa edit godheen akka intana jedhutti. Kunoo ishee kanas "love, peace and joy" kan jettu kunoo YouTube templateiidha. Kun immoo artificial intelligence isa ChatGPT kana hojii keenya irratti nu fayyada isa jennee, researchoota adda addaa irratti yaa wanta nurraa fagoo ta'e wanti baay'ee waan jiruuf, nuuf waan gaariittiin akkamitti itti fayyadamuu dandeenya isa jedhu waan hojjedheef, asirratti namoonni barbaadan jiraatan akkasitti akka business cardis qopheesseen ture. Kun YouTube templateiidha. Business cardiin sun immoo kunoo asirra jirti. Kunoo business cardota kun hundumtuu ingidaa achitti designii keessatti hojjetama. Karaa akkasiitiin hojjetamuu hin danda'ama. Kana irratti amma fakkeenyaaf afaan Amaariffaa fi Oromiffaa waan fayyadamuufan nan danda'a hoggaan jedhu, isaan Ingiliffa qofa waan fayyadamaniif, ani asirratti ChatGPTdhaan afaan Amaariffaa akka dabalee hojjetu kunoo namoonni akkasitti hoggaa ilaalan, yaa Itoophiyaa keessa warri jiran addunyaa irratti waan ta'eef gabaansaa kan biyya isaanii akka ta'e akka hubataniif dafanii akka ilaalaniif jedheeni kanan kan fayyadame. Gabaa irratti filannoo biraa akka jiru akka beekanii fi kunoo business cardiin keenya akka